Akkuma sabdaneessummaa ishee amantaa hedduu of keessatti qabattee kan jirtu Itoophiyaan daangaa mootummaa fi amantaa gidduu jiru ibsuuf heera biyyattii irratti keewwata 11 irratti ifaan barraa'ee ni argama. Haa ta'u malee humnooti siyaasaa tokko tokko sagalee uummataa dhaban amantaa dahoo taasifachuun milkeessuuf yommuu yaalan ni mul'ata. Abbootiin amantaa Addis Miidiyaa Neetwork waliin turtii taasisan akka jiranitti gochaan akkana seera mootummaa irratti barraa'ee kan jiru kan cabsuu fi daangaa kaa'ames kan darbedha jedhu. አንድ ሃይማኖት አለኝ የሚል ሰው አባን አመንቲ አነ አመንታ tokkon qaba jedhu dhimma siyaasaa qabu achuma dirree siyaasaa keessatti taphachuu qaba malee gara amantaatti fiduu hin qabu. Bu'aa dirree siyaasaatti dhabe mana amantaa dahoo godhachuun socho'uuf yaaluun sirrii miti. Bakka kamittuu afurri mankaraaressummaa mul'achaati jiru bu'aa tursiisota siyaasa biyyattiiti. ሕገ መንግስታችን ፖለቲካ በእምነት አይገባም እምነት Heerri mootummaa keenya amantaan siyaasa keessa akka hin seenne, siyaasnis amantaa keessa akka hin seenne ifaan kaa'etu jira. Abbootiin siyaasaas amantaa siyaasa waliin walitti hidhuun isaanirraa hin jiraatu. Humnooti siyaasaa kanneen amantaa fi yeroo ayyaanaatti hokkora kaasuun lammiilee gidduutti shakkii fi garaagarummaa uumuuf dhimmanii hojjechaa jiraachuu kan kaasan abbootiin amantaa kanneen fedhii dhokataa amantaa dahoo godhachuun raawwachuu barbaadan irraa akka of qusatanis akeekkachiisaniiru. ፖለቲካችሁን በፖለቲካ ሜዳ መጫወት Siyaasa keessan dirree siyaasaa qofa keessatti adeemsisaa. Har'a kan mul'achaati jiru afurri mankaraaressummaa fi shororkeessummaa gaafa ilaallu maddi isaa gaggeessitoota siyaasaatu bataskaana yookaan maskiida keessa seenuu irraa kan ka'edha. Manneen amantaa garaagaraa keessa seenaniiti. Kanaaf amantaa dahoo godhachuu keessaa of qusadhaa. Dirrichi kan siyaasaas miti. Kaayyoo kanas hin qabu. ፖለቲካ ኃይሎች ወደ እምነትና ወደ በእምነት ሴንሲቲቭ በሆነ መልኩ ወደ እምነት መገብተው Humnootni yookaan gareen siyaasaa kamuu gara mana amantaa garaagaraatti seenuun kaayyoo isaanii raawwachiisuuf yaaluun sirrii miti. Kanarraa of qusachuu qabu. Siyaasa isaanii akkaataa seerri kaa'eefitti adeemsifachuu ni danda'u. Gara mana amantaatti seenuun kaayyoo isaanii raawwachiisuun dogoggora. Biyya akka Itoophiyaa sabdaneessa taate keessatti amantaan garaagaraa argamuun waan nama dhibuu miti kan jiran abbootiin amantaa kunneen ta'us garuu waliin jiraachuu fi wal danda'uu irra kan darbe kan koo qofaa jechuun miira finxaaleessummaa fi mankaraaressummaa mul'isuuf yaaluun kan hin danda'amne ta'us eeraniiru. አክራሪነት ጽንፈኝነት ራስ ወዳድነት Mankaraaressummaa of jaallachuu gocha badii raawwachuuf yaaluun sirriin kan koo qofadha jechuun fedhii mataa isaa ammoo tokkorratti humnaan fe'uuf yaaluun kun kan mul'isu maqaa amantaadhaan gareen siyaasaa manneen amantaa seenee sanyii facaasedha. Sanyii akkanaa ammoo buqqisuu qabna. ሁሉም የራሱን እምነት አክብሮ Hundumtuu amantaa mataa isaa kabajee, amantaa kan biroos kabajee waliin jiraachuu qaba. Waliin jiraachuu kan jedhamus hiikaan isaa isa kana. Ati amantaa kee qofaa ol kaastee kan biroo ammoo gadi kan qabdu yoo ta'e hordoftoota amantaa kaanii irratti miira maalii uuma kan jedhu adda baafachuu qabda. Lammiileen amantaa isaanii qabatanii wal danda'anii akka jiraatanii fi tokkummaa biyyattiif gamtoomanii akka dhaabbatan barsiisuu keessatti abbootiin amantaa gahee isaanii baachuu akka qabanis kaasaniiru. አክራሪነትን መንፈስ ማስተማር የለብንም። Afuura mankaraaressummaa barsiisuu hin qabnu kan adda nu hiru kan gargar nu baasu kan kooti inni caalu barumsoota jedhan barsiisuun hin qabnu. Ijoollee keenyaaf jaalala barsiisuutii qabna. Wangeelli jaalala waan ta'eef gareen ta'e diina keeti jedhee barsiisuu hin qabu. Gara tokkummaatti fiduu qaba. Yoo xiqqaate qormaata nuyi argine ijoolleen keenya akka hin argineef hojjechuu qabna. ሌላ ጫፍ ረግጦ መውጣት ሌላውን ሃይማኖት መንካት Qaamni tokko akka malee ol ka'uu kana malees dhaabaa amantaa tokko tuquunii fi siyaasa keessa seenuun barbaachisaa waan hin taaneef abbootiin amantaa hordoftoota amantaa isaanii eeguu fi barsiisuu qabu. Hordoftooti amantaa kanneenis garee siyaasaa amantaa dahoo godhatanii fedhii siyaasaa isaanii raawwachiisuuf socho'anii ni ga'a jechuu akka qaban abbootiin amantaa dubbatu. ሃይማኖት አባት መጥቶ ስለ ፖለቲካ ሲሰብከው Abbaan amantaa tokko dhufee waa'ee siyaasaa barsiisuun yeroo barsiisu hordoftoonni amantichaa barsiisichas ta'e barumsicha fudhachuu ofirraa dhorkuu ni danda'u. Ga'een kee kana miti isin fudhannu jechuus danda'uutii qabu. Qaamni siyaasaa tokkos amantaa dahoo godhachuun yoo barsiisu ofirraa ittisuu qabu. Bakki amantaa as miti jechuu ni qabu. Amantii koo bakka mana amantaa kootti na barsiisi jedhee hordoftoonni amantichaa sirreessuutii qaba. ሃይማኖት የግል ነው አገር የጋራ ነው Amantaan kan dhuunfaati. Biyyi garuu kan hunda keenyaati. Amantaan siyaasa keessa, siyaasni immoo amantaa keessa seenee barsiifamuuf eeyyamuutii hin qabnu. Dhaabbileen amantaa daangaa heera biyyittiin kaa'ame irraa kan hafe nagaa fi tasgabbii fiduu kan danda'an dhimmoota waliin irratti qaamota hunda waliin hojjechuuf cimsanii kan itti fufan ta'uu abbootiin amantaa kaasaniiru.